Jirra jirtu hordoftoota koo nagaa qabdanii baga jiraattan nagaa kooti isiniin jedha har'a jechuudha akkaataa itti guruupii WhatsAppii ofirraa cuftan isinitti agarsiisa jechuudha gaaffidha. Kanaaf akkaataa guruupii isinirra seenne fi guruupii akkaataa itti ofirraa cuftan isinitti agarsiisa jechuudha. Warri guruupii keessa jirtanillee akkaataa itti ofirraa cuftan, warri ganaallee guruupii akka namni isinirratti iniine barbaadan akkaataa itti ofirraa deebistan isinitti agarsiisa jechuudha. Warroonni haaraa dhuftan subscribe naaf godhaa, viidiyoo koo like godhaa isiniin jedha. WhatsApp keessa seenna. Erga WhatsApp keessa seenne iddoo sarara tuqaa tanarra xuqna jechuudha. Kunoo mataa dura argaa jira xuqne settingii kan jedhu kana xuqna. Erga settingii kan jedhu xuqne accountii kan jedhu kanarra xuqna. Sana booda iddoo mallattoo qulfii tanarra xuqna jechuudha. Erga mallattoo qulfii tanarra xuqne ol harkisne jechuudha. Iddoo guruupii kan jedhu kanarra xuqna. Anko amma jechuudha kunoo everyone kanarra jira jechuudha. Namni guruupii keessa nagashuu danda'a jechuudha. Taariikh keessanis warra achirra jiru guruupii keessa seenuu hin barbaanne jechuudha. Guruupii ofirraa cufuu barbaadan jechuudha. Kunoo my contacts kan jedhu sadaffaa kanarra jechuudha. Asirra godhattu jechuudha. Kanaaf guruupii namni isinirra hidhuu hin danda'u jechuudha. Yoo achirra godhatanii asirra godhataniitu erga asirra godhatanii jechuudha. Iddoo mallattoo raayitii kanarra godhattu jechuudha. Kunoo amma my contact jedhee jira. Namni guruupii isinirra hidhuu hin danda'u jechuudha. Yoo kana dura isinirra hidhamee jiraates kana booda isinirratti hidhamee isinirratti hin dawwalamu jechuudha. Kanaaf haala kanaan ofirraa cufuu dandeessu jechuudha. Yoo guruupii keessa seenuu barbaadan immoo akka namni guruupiidhaan isinirra dawwaluu guruupii akka fedhii keessanitti jechuudha. Everyone kanarra godhatu jechuudha. Guruupii akka isinirratti hidhamee barbaadan jechuudha. Kanaaf akkaataa nagaan tura.